dha jedi tiru padu na nyetti na gorsi deem kanan nandi deem dargaggeessi kuni erga kanaa boodee maallaqa naaf hin ergitu taanaan jaalalli kee boollatti aanamu naan jedheem anis tole kaa jedheen irraa galagalee waggaa afur yeroon xumurutti obboleettii haadha gorsituu naaf taatee na waliin kan turteetu gara biyya keetti deebi'iitii maallaqa keen hojii mataa kee jalqabadhu jettee na waamteem anis tole jedheen gara biyya kootti deebi'een naannoo ofiif hojjettuutii mana naaf kireessitee maallaqa kiyyaan meeshaa naaf bittee leenjii baatii afurii galgala akka leenji una taasistee anatu siif tu'ata naan jettee dubartoota lamaa fi dhiira tokko naaf qacartee hojii na jalqabsiistee kunoo har'a anis haadha ogummaadha manni rifeensaa kiyya yoo xiqqaate guyyaatti qarshii 2000 ol galii argamsiisa. Ergan galii ho'aa kana argachuu jalqabee gara baatii 8 lakkoofsiseen jira. Obboloota koo ijoollummaadhaan biyyaa ba'an obboleettii koo dubaraa bakka tokkotti walitti qabamnee waliin jiraachaa jira. Dargaggoon yeroo sanatti lafa binnaa jedhee maallaqa koo narraa dha'uuf ture obboloonni koo kana dura sirriitti beekuun dubartoota biyya Arabaa akkana godhee nyaatee baatii 8 illee hidhame akka ba'e natti dubbatanii namatti hin darbiin malee harka keenyaan cubbuu hin dalagiin malee waaqayyo gatii naman gatu. Haadha koo ijoollummaatti hin dhabe jedheen ergan bo'uu dhiisee amma bubuleera. Haadha kanaaf caaltu guddistee obboleettii ishiinillee of biratti gorsituu obboleettii gootee kan na fudhattu fira ajaa'ibaan baafadhe. Namuma biyya lafaa kanatti wal nyaatu keessa nama akkasii rabbi eebbise. Ulfina kan qabus qulqulluun jira. Ofirra darbee namaaf kan dhiphatu guddachuun firasaa obboleettii isaa horii dhimma kan itti ta'u gaariin akkanaas ni jira. Waaqayyo nama akkas isin tolchu daandii isin qabsiisu isinitti haa qabu. Obboloota koo biyya hambaa jirtaniif dhaamsa isiniif dhaamu hedduun keessan mana bitachuu lafa bituutti akka of qabdan nan beeka. Haa ta'uutii garuu macaafni qulqulluullee akkuma dubbatu maallaqni jalqabaa hojiidhaafi. Amma lafa bitadheen mana ijaarrachuun anatti hin ulfaatu. Sababiinsaa hojii kiyya rabbi toranaaf qabsiiseera. Nama beektan fira ogummaa qabutti maxxantanii waan ta'e barattanii hojii tokko keessaa akka seentan kan dhuunfaa keessanii akka jalqabdani malee gara biyyaatti deebitanii lafaa fi manatti maallaqa keessan kan xumurtan yoo ta'e waggaa 2 waggaa 3 booda akka obboloota koo na waliin hojjechaa turanii argaan jiru harka duwwaa haftu. Kanaaf gamnoomaan seenaa koorraallee baradhaan dhaamsa kiyya. Ana obboleettii keessan magaalaa Finfinneerraati. Ulfaadhaa nagayatti galatooma. Sintaatu naan jennaani naaf taata siin jedhee hundarra caalchisee Yooyyaa shamaa akkam jirtu kabajamtootaaf hordoftoota qophii Oromiyaa 24 nagayaaf jaalalli tokkummaan bakka jirtan hundaatti hunda keessaniif yaatoo jechaa guyyaa har'aallee seenaa nama barsiisu obboleettiin keenya nuuf dhiyeessite isiniif qabadheen dhiyaadheera. Akkasin irraa barattaniif hubannoo cimaarraa argattan homaa shakkii tokkollee hin qabu. Obboleettii keenya rabbi ammallee kanaa olitti si'aa milkeessu jechaa kabajamtootaaf hordoftoonni qophii Oromiyaa 24 hawwiif jaalala kadhannaa keessan yaada keessan obboleettii keenyaaf qodaa jechaa qophiin guyyaa har'aaf siniif qabadheen dhiyaadhe kanuma fakkaatti hanga yoonaatti yeroo keessan naaf kennitanii dhaggeeffachaa turuu keessaniitiif illee guddaa galatoomaa jechaa laayikii fi sheer gochuun qophii Oromiyaa 24 akka jajjabeessan akka irraa barattan akka waliin barannu kabajaan isiniin gaafadha. Namoonni chaanalii keenyaaf haaraa taatan illee anaa dhufu kun Oromiyaa 24 guyyaa guyyaatiin xalayaa jaallaa fi seenaa jireenyaa nama barsiisuu bashannansiisuu danda'u isiniif qabatte waan dhiyaattuuf sabiskiraayib gochuun maatii keenya argatatanii booda xalayaa jaalalaa seenaa jireenyaa nama barsiisuu bashannansiisuu danda'u qabaattan karaa telegiraamii karaa lakkoofsa bilbilaa kiyyaa duwwaa 97738 6564 naaf erguun irratti hirmaachuu ni dandeessu. Qopheessuuf qindeessuun isin waliin kanan ture ani gammachiisa Shoomeedha. Seenaa gara biraatiin guyyaa horii hanga walitti deebinutti bakka jirtan maraan turtii gaarii isiniif hin hawwaa horaa bula. Darra caalchisee.